ሙሐመድ Aadam, Sheekh Muhammad Aadamin ወደ መድረክ። Mee haamilee keessan. Warreen asitti argamtan hundi, sheekan, ulamaa'onni, warreen waamicha keenya dhageessanii asitti hirmaatan hundi, duraan dursee galatoomaan isin jaa. Itti aansee warreen hiriyoonni keenya, ahbaaboonni keenya, warri sagantaa tanaa akkana miidheessanii carraaqanii sadarkaa kanan gahan hundi keessanuu taraa takka naa galatoonfachuun barbaada. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wanni barumsaatis ergaa guddaatu asirraa gaggeeffame. Jechuma lama yookaan jecha sadii jechuun barbaada. Maal jedhan sheekni keenya Sheekh Abdullah Harar? "اغتنموا فرصة حياتكم" jedhan. Carraa umrii keessanii, carraa jireenya keessanii itti fayyadamaa jedhan. لتعلم هذه العقيدة، عقيدة أهل السنة والجماعة barachuudhaan yeroo qabdan kana fayyadamaa. Umrii keessan عقيدة أهل السنة والجماعة barachuu fi barsiisuudhaan bu'aa irraa buufadhaa jedhan. وهي عقيدة أهل الحق، معرفة الله كما يجب، والإيمان برسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Rabbi beekanii، نبي محمد صلى الله عليه وسلم beekanii itti amanuu، وتجنب الكفريات، wantoota kufrii ta'erraa fagaatu. Ammallee maal jedhan sheekni? واعلموا أن صحة العقيدة شرط لقبول الأعمال الصالحة. Dalagaan gaggaarii namarraa qeebalamuuf iimaanni shartiidha jedhan. Yoo iimaanni jiraate dalagaan gaggaarii namarraa qeebalamti jechuudha. Saniif لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي صلى الله عليه وسلم، عليكم بالجماعة، جماعة قبتون سنر التاجرات، وإياكم والفرقة، adda bahuurraa، جماعة adda bahuurraa hin isin baqachiisa. فمن أراد بحبوحة الجنة، namni jannata keessatti iddoo gaarii argatuu barbaade jama'aa haa qabatuhi, karaa أهل السنة والجماعة haa qabatee irra sabatuu jedhan. Ammallee maal jedhan? واعلموا أن مكافحة الضلال فرض، jallina dura dhaabbachuun waajibaa beekaa jedhan. Sunnaa miti, waajiba. Munkaraata dhowwuun waajiba. على كل من استطاع، namni dandehe hundi dalaala dura dhaabbatee dalaala balleessuun waajiba. الذي يتقاعس اليوم، namni har'aan tana osoo nama barsiisuu danda'uu lakkisee taa'u akka nama dirree lolaatii dheessee galuuti jedha. Namni dirree lolaatirraa dheessee galu dirrii gurguddoo keessa bu'ee jira jechuudha. Ammoo namni diin أهل السنة والجماعة kana irra tiisee, diin kanarraa deebisee diin kana cinaa dhaabbatu، هذا له أجر 50 من الصحابة، ثواب صحابة 50 في ساجر جل. حديث ليس فجر النبي عليه الصلاة والسلام. Kanaaf nu hundinuu fuuldura keenya ji'a Ramadaanaatu as deema. Uummatatti gabbaanee ahkaama shari'aa uummata barsiisuun nurraa eegama. Insha Allahu ta'ala sagantaa akkanaa kana warra yeroo hedduu walitti deddeebi'u Rabbi nu haa godhu. Isinillee warra waamicha keenya awwaattanii asi dhuftan hundi keessanuu.